Tiktaakiin cufatu wedha, eeyyan cufamu wedha. Eenyurraa cufama? Ameerikaa keessaa cufama. Guyyaa kam cufama? Jaanawaarii 19 2025. Guyyaa boruu kana jechuudha. Yoo tiktaakiin cufamu hoo akka tiktaakii kanatti appilikeeshinii nu fayyaduu danda'u. Pilaatfoormiin bareedan sooshaal miidiyaa keessaa kamtu bakka tiktookii bu'ee akka tiktookii kanatti nu fayyaduu danda'a jedhanii appilikeeshiniiwwan hedduu opshinii dhiyeessaa jiran. Egaa appilikeeshinii 3 kan yeroo ammaan kana tiktaakii bakka bu'a jedhamee qophaa'e qabadhee isiniif dhufee jira. Sadiin kana keessa kamtu akka isin fayyadu isin agarsiisa. Egaa nafaana bu'aa. Egaa tokkoffaa kunoo kilaaparii kan. Kilaapariin kun appilikeeshinii yeroo ammaa tiktaakii bakka bu'a jedhamee eegame cheek godhamaa jirudha. Kanaafuu hir'inna isaa isinitti hima. Kilaapariin rakkoon isaa maallaqa ittiin argachuu dandeettan. Garuu fiiltara waan jedhame zeeroo jira. Waan tokko fiiltara hin qabu. Noormaalima akkuma amma jirtu kanatti seentee akkasuma keessaa baata. Kana beeki. Kanaafuu tiktaakii hin gahu jechuudha. Inni lammaffaa isa kan. Kuni reed nooti jedhama. Maallaqa ittiin argachuu ni dandeetta. Garuu hir'inni isaa laangweejii. Laangweejiin isaa chaayiniizii. Kunillee ka chaayinati. Kanaafuu afaan isaa guutumaan guutuutu chaayinaa qofa. Yoo ati fakkeenyaaf laangweejii keessa hin ta'e seetiingii keessaa laangweejii isaa yookaan afaan isaa jijjiirtee gara ingilishii jijjiirtu deebi'ee walakkaan isaa akkasumatti chaayiniizima fayyadama jechuudha. Kanaafuu afaan chaayinaa yoo beekte itti fayyadamuu dandeetta. Kanaafuu namni si wajjin deemee afaan chaayinaa san yaalii godhu waan jiru natti fakkaatu. Kanaafuu inni kunillee tiktaakii hin gahu abadan hin gahu. Isa sadaffaa sitti hima. Isa kana kunoo jaakoo. Jaakoon baay'ee bareedaadha. Akkuma tiktookitti waan hundaayyuu qaba. Waan tiktookii inni caaluun sitti himaan. Tokkoffaa gastii. Gastii nama 20 galchuu hin dandeetta. Nama 20 of bira galchitee hundumaa wajjin marii godhuu hin dandeetta. Kanaafuu kanaan isa caala. Lammaffaarratti viidiyoo ati maxxansitu viidiyoo tokko ati maxxansite salphamatti namni sappoortii si godhuu danda'a. Viidiyoo tokko ati maxxansite viidiyoo keessan gattuqaniin viidiyoo keessaniin maallaqa sii kafaluu hin danda'a. Lammaffaatti sa'aatii dheeraa yoo teette laayivii ati teette saniif maallaqa sii kafala jechuudha. Kan biraa ammas jaakoon jechuudha. Biyya feetoo jiraatti giiftii bitachuu hin dandeetta. Fakkeenyaaf Itoophiyaa yoo jiraatti akkaawuntii baankii kee qofa irra galchuudha. Biyya barbaaddu yoo jiraatti akkaawuntii baankii kee irratti galchita akkaawuntii baankii keessaniin giiftii bitachuu dandeetta. Salphumatti jaakoorraa. Kanaafuu jaakoon wantoota tiktaakiin hin qabnellee baay'ee ofirraa qaba. Kanaafuu jaakoon baay'ee bareeda itti fayyadamaa gaa'is. Egaa appilikeeshinii jaakoo akkamitti akka argattan oriijinaal isaa ana isinii ka'a. Koomantii jala isinii ka'a. Koomantii jala isinii ka'a achuma dhaqaatii koomantii ragattu qa'a buufadha. Walumaa galatti akkaataa itti jaakoo banachuu dandeettan tokko tokkoon isin agarsiisa. Itti fayyadamaa. Jaakoo keessan haala kanaan erga buufattanii gattu qa'a. Sana booda haala kanaan isin dhufa. Kanneen keessaa kan barbaadanitti gatu tuquu dandeettan. Maark irra godhuu dandeettan haala kanaan jechuudha. Kaataagorii keessanii waan ittiin hojjettan akkuma fiiddii keessaniitiin. Yoo hin taane immoo neekast gootan yoo dabartanillee rakkoo hin qabu kun dabarsanillee. Sana booda ammas neekast gootan. Haala kanaan dhufam kanneen keessaa tokko irratti gootan rakkoo hin qabu haala kanaan jechuudha. Sana booda neekast gootan ammas dhumarratti koonfiirmi bakka jedhu kana gattu qa'a. Sana booda permishinii yoo isin gaafate haala kanaan allaa'uu godhaafi. Amma jaakoo keessan seensisee jira. Kanaafuu amma maal goona piroofaayilii kenna guunna. Guutumatti akkaawuntii kenna banna akkamitti banna. Gama gadiitti bakka piroofaayil jedhu kana yeroo takka haala kanaan gatu. Sana booda as keessaa isin gaafata. Yoo lakkoofsan banuu barbaadan gama gubbaatti irra kunoo magariisa kana gattu qa'a lakkoofsan banadha yoo lakkoofsan banachuu barbaadan. Yoo googiliidhaan banachuu barbaadan immoo gama gadiitti isa lammaffaarra jiru gatuudhaan. Kanaafuu googiliidhaan banadha irra guddaatti osoo googiliin banattanii baay'ee bareeda ta'a. Kanaafuu mee bakka googilii kana akkana gatuudha kun. Haala kanaan googiliin banee isin agarsiisa. Amma maal ta'a kunoo imeela isin googilii keessan irraa qabdan guutuu fidee isin agarsiisa. Imeela tokko soo qabattan lama soo qabattan kan ittiin banuu barbaadan kanneen keessaa tokko irratti gadi tuqxan. Ani mee tokko as keessa gadi tuqee isin agarsiisa kunoo kan gama gadii jiru kana jechuudha. Sana booda haala kanaan dhufame neekast godhaa. Amma akkaawuntii keenya jaakoo wal qunnamsiifnee jirra. Wanti nuti godhuu qabnu maali? Piroofaayilii keenya guutuu. Ammas gama gadiitti bakka piroofaayil jettan yeroo takka haala kanaan gatuudhaan. Amma piroofaayilii keenya seeraan guutuu qabna. Maal godhuu qabna? Ilaala. Bakka kana agartanii bakka edit piroofaayil jedhu kana yeroo tokko haala kanaan gatuudhaan. Sana booda isaan kana hundumaa guutuu qabna jechuudha. Kanaafuu maal goona inni dura ka gubbarra kana gatuudhaan. Sana booda maqaa keenya asirratti galchuu qabna. Maqaa keessan kanuma ta'e maqaa keessa waan barbaadan. Fakkeenyaaf namni Saladdiin jedhee baname. Saladdiin Saladdiin maqaa barbaadan waan hoo isinitti tole banuu dandeettan. Kanaafuu Saladdiin AB fakkeenyaaf jedhe haala kanaan godha. Sana booda maal godhaa? Koonfiirm godha. Amma maqaan lammataa akkuma tiiktaakii jechuudha. Homaa garaagarummaa hin qabu. Kanaafuu maqaa lammataas waanuma barbaadan gootan maqaa keessan jechuudha. Kanaafuu haala kanaan gootan fakkeenyaaf Saladdiin jedhe lakkoofsa itti dabala. Asirratti lakkoofsa barbaada. Lakkoofsa ta'e itti godha. Yoo dhiiftanis kun haala kanaa kun haga inni mallattoon kun agartanii mallattoo magariisa kanaan perfect godhutti. Yoo isin dide diimaa ibsuu danda'a. Yoo diimaa isinitti ibse jijjiira laala. Sana booda haala kanaan fudhate sana booda maal goona? Koonfiirm goona. Haala kanaan isaan lama maqaa guute amma isa sadaffaarra jiru kun
inni sadaffaan jiru kun saala keessan isin gaafata. Dhiira ta'ee shamara ta'ee isin gaafataa jira. Kanaafuu yoo dhiira ta'e isa gubbarra meel kan jedhu kana guuta, yoo shamara taate immoo fiimeel kan jedhu kana guuta. Kanaafuu haala kanaan ani amma meel godhee jira jechuudha. Sana booda haala kanaan dhufe. Amma inni sadaffaarra taa'aa jedha. Waan barbaadda yaada barbaadda irra guutuu dandeettan isa sadaffaa kana asirratti jechuudha. Kanaafuu kun rakkoo hin qabu. Inni shanaffaan immoo maal jedha? Baayoodha. Baayoo keessanis akkuma tiktaakii waan barbaadan irratti galfachuu dandeettan. Yaada keessa waan tiktaakii irratti galchitan san akkuma tiktaakii baayoo san kunillee baayoo qaba. Isallee itti galchuu dandeettan. Inni jaaffaan gama gadiittira lookeeshinii keessan irratti galchuu qabdan. Bakka jirtan jechuudha. Naannoo keessan kan jirtan irratti galchitan. Anamma fakkeenyaaf Ijiptii jira kun haala kanaan. Erga lookeeshinii kan galchine duubatti deebina jechuudha. Fakkeenyaaf of duratti giiftii keessaa baasu ta'e ittiin bitachuuf lookeeshinii keessa yoo sirreessitan bareedaadha haala kanaan. Sana booda inni guddaan bakka kamii? Bakka kana kun amma gama gadiitti barzidee kan bakka barzidee kana eeggachuu qabdan. Umrii keessa yeroo guuttan xiqqaatu hin qabu, garmalee xiqqaatu hin qabu, garmalees ol guddisuu hin qabdan. Kanaafuu jiddu galeessa godha. Fakkeenya isin agarsiisa. Harri amma asirratti Jaanawaarii naan jedhe Jaanawaarii 14 16 godhee waan barbaade kunni rakkoo hin qabu. Inni guddaan isa kana gamanaa kana jechuudha. Bara jechuudha. Isa baraa kan akka gadisiistanii bakka isin irra gootan isinitti himaa. Fakkeenyaaf jechuudha. Kunoo as keessaa bu'uun qabu. Fakkeenyaaf 19 1995 1994 1993 akkasuma immoo 1996 fi 7 rakkoon qabu. Jidduun kanneen keessaa hin bayina. Mana 19 kana keessaa hin bayina irra guddaatti. Itti ol dabala malee irraa gadi hin xiqqeessina. Sana booda erga haala kanaa fakkeenyaaf 1994 godhee Jaanawaarii 16 1994 godhee jira. Kanaafuu haala kanaan barri keessan kana keessaa bu'uun qabu. Yoo gadi xiqqaate laayivii isin seensu isin dhorka jechuudha. Umrii keessa yoo xiqqeessan. Kanaafuu haala kanaan banattan bakka kanatti amma fakkeenyaaf akkanumatti baneemi cal'iseetuma fakkeenyaaf bakka koonfiirmi jettana akkana gattu qeeseen ilaala amma fakkeenyaaf dubatti deebiin. Kunoo amma agartanii umrii kiyya waggaa meeqa jira waggaa 31 raan jedhani. Kanaafuu piroofaayilii kiyya kana waggaa 31 kana eenyumtuu yeroo jaakoo kiyya gattu umrii kiyya asirratti arga jechuudha. Kanaafuu akka umriin keessan akkanatti hin mul'anne maal godhuu qabna. Kunoo bakka edit piroofaayil jettan isii gattu jedhan. Amma seensa deemna barzidee kenna kana akkana gattu ilaala bakka kanatti hin irraanfatina yeroo barattan irraanfatina. Kunoo mallattoo tana agartanii mallattoo tana isii tana akkana irra gattu jedhan. Sana booda kunoo deebitanii koonfiirmi gootan. Haala kanaan banattan amma duubatti deebiname. Meeti amma agartanii kaase kun jiru amma dhokatee yeroo umrii keessan amma umrii keessan isin malee namni biraa namni beeku hin jiru jechuudha. Kanaafuu haala kanaan salphamatti banattan amma giiftii bitachuu barbaadan kunoo gamanatti giiftii bitachuu barbaadan kunoo haala kanaan. Kanaafuu salphumatti akkaawuntii baankii keessan isin gaafatan baankii keessan itti galchitanii bitachuu dandeettan salphumatti. Kanaafuu amma fooloo kiyya meeqa ani ka fooloo godhe hin jiru namni fooloo na godhe hin jiru laayikii tokko hin qabu garuu laayivii seenuu hin danda'a akkamitti kunoo mallattoo iddoo tana gattu qeessan agarsiisa. Amma permishinii isaa irraa banaa. Amma kunoo ilaala kwaalitii viidiyoo ilaala amma viidiyoo maxxansuuf bakka gamanatti bakka albaam jedhu kana gattu qeen viidiyoo maxxansuu qofa laayivii seenuuf immoo akkana as harkisa kunoo gamanatti bakka laayivii jedhu irra deebisa kunoo amma agartanii laayivii seenuuf salphaa foollowarsii takkan barbaadu zeeroo foollowarsii ni beeka waan ajaa'ibaati fiiltara barbaades kunoo gubbarra bakka fiiltarii kunoo ni jirti isii matana gattu ka sana booda fiiltarii naa fida ilaala akkatti fiiltarii naa fida amma eega kunoo hanga barbaadan kunoo agartanii fiiltarii isaa kunoo kan barbaadan hanga barbaadan akka gaariitti qaba fiiltaras waan tokko rakkina takkan jiru kanaafuu haala salphaa kana fiiltara kan barbaadan deeftini fiiltara sitti fayyadamuu dandeetta waan tokko tiiktookii oloo ta'e malee tiiktookii gadi hin qabu kanaafuu haala kanaan waan baay'ee waan tiiktookiin silaa qabu hunduma qaba kanaafuu haala kanaan foollowarsii homa tokko hin qabne zeeroo kanaan laayivii seenuu dandeettan jaakoodhaan kana qofaa miti mee gaman as deebina ilaala fakkeenyaaf egaa kunoo ilaala mee fakkeenyaaf amma gastii isaa kana ilaala kun amma warra laayiviirra jiru gastii naa meeqa galche ilaala meeqa gamanatti afur meeqa jira 12 jechuudha 15 qabata hanga 20 qabachuu danda'a gastii salphumatti jechuudha kanaafuu nama 20 gastii galchitee teettee wajjin malee godhuu dandeetta jechuudha kanaafuu waan akkanaa kanaan tiiktookii caala jechuudha salphumatti immoo giiftii keessan bituuf kunoo gama gadiitirra bakka giiftii jettan gattuu dandeettan giiftii yoo qabaattan keessaa kennuudhaaf jechuudha akkasuma immoo richaarjii godhu itti guutuu barbaadan kunoo gama gadiitirra richaarjii jedhu salphumatti haala kanaan richaarjii gootan kunoo gattuudhaan baalaansii isin gaafata haala kanaan kanaafuu keessan baankii yoo qabaattan baankii keessan itti galchuu dandeettan baankii yoo qabaattan jechuudha kanaafuu yeroo san bituu hin dandeettan kireedit kaardii yoo qabaattan bituu hin dandeettan salphumatti jechuudha kanaafuu haala kanaan itti fayyadamuu dandeettan akkuma tiiktookii taaptaap gootan kunoo haala kanaan taaptaap godhuu dandeettan karaa salphaa kanaan waan tokko dubbiin tokko hin jiru gastiinis kunoo gama gadii akkuma tiiktookii ta'e walumaa gala haala kanaan salphaa itti fayyadamuu dandeettan gaayis xumuree jiraan banadhaatii itti fayyadamaa isinin jedha egaa erga jaakoo keessa dhuftanii jaakoo kiyyoo barbaadan immoo kunoo gattuqa sana booda asirratti maal jettanii barreessitan oroo laayif jettanii barreessitan isinii dhufa haala kanaan oroo laayif jettanii barreessitan sana booda innumtu isin dhufa kunoo gubbaarratti jechuudha oroo laayif isin jettan isinii dhufa gaayis sana booda kunoo haala kanaan sarchi gootan kunoo isinii dhufa kunoo sana booda maal gootan foolloona gootan haala kanaan sana booda waan tokko dubbiin hin jiru ta'uudhaan tanarratti haala kanaan gatu jedhan
sana booda dhumate bakka dubbiin tokko jiru. Kanaafuu haala kanaan jaakoo keessanis banadhaa wal agarra isin jira. Egaa viidiyoo kanas laayik godhaa akkasuma immoo sabiskiraayib godhuu hin dagatinaa isin jira. Ulfaadhaa.